Hin dhageettaayyuu? Hin dhageessu dabbasa dhaga. Gaafiin taanii 10 yuusimoo 9? 11 moola. 12. Ee. Qoqool fudhatti, qoqool fudhadhu. Ee, 12, 12. Duuba gaafii 12n keessa. Ee. Amma sa'aatiin xiqqoo waan udhiyaa calla dubbanna, ka udhiyaa calla. Ayyee. Maaf jennaani udhiyaan nu dhiyaataame. Akkaan ee. Waan udhiyaa calla irra dubbanna, udhiyaan amma akka gaafii keetiitti. Udhiyaan kara dura waajiba moo waajibaa miti jettan? Ayyee. Akkanumaame? Ee. Kaani yaani sharxiini nama udhiyaa qaluu maalti irra eegama? Ee. Lamaayyuu. La. Sharxii waan qalamoo. Wanni qalamee. Wanni qalamaallee meeyta horii qalanii jiraami. Ee. Sadii. Sadii. Afreessoon ammoo fadiilaa udhiyyaa. Fadiilaa udhiyyaa ayyee. Udhiyyaa. Qaluu faayidaa isaa. Ka dhibii maal tafe? Ka dhibiini. Udhiyyaa yoo qalan eenyuu kennanii. Eenyuu kennanii, ee naam. Ee. Akkasumaayyuu. Ee, wanni udhiyyaa agar. Dura ka jalqabnuuni udhiyyaa fadiila isiitiin jalqabna. Akkaan. Udhiyyaa fadiilaan isii akka malee dhuuga. Akkaan. Fadiila guddoo qabdi. Akkaan. Hadiisa tokkottu nu gaha. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam akkana jedhe: maa camila aadamiyyu min camal, ilmi aadam hujii tokkollee hin hojjatu jedhe rasuul, guyyaa yawma nahri, guyyaa qalmaa, guyyaa arafaa, namni hujii tokko hojjatu hin jirtu ahabbu ila Allaahi min ihraaqi dam, hujii dhiiga naquu irra caaltu namni hojjatu hin jiru, hujii san caaltu hin jiru jedhe nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Duuba kanattuu hadiisi kun nu gaha. Hujiin ilmi aadam guyyaa arafaa hojjetu ka dhiiga jigsuu irra caalu hin jiru, horii qaluu irra caalu hin jiru jedhe rasuul alayhi salaatu wassalaam. Fadiila isii irraa ammas fadiilaa guyyaa yaani arafaa ka udhiyyaa qalan, udhiyyaa fadiilaa isiin qabdu: innahaa lata'ti yawma alqiyaamati biquruunihaa wa ash'aarihaa wa adlaafihaa. Akkana jedhe nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam: guyyaa qiyaamaa rifeensi udhiyyaat qalteetii fi gaafii isiitii fi qeensi isii cuftinuu rabbi biratti miizaan keessa sii kaahama jedhe rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Tokko hin haftu, miizaan keessa si wali sii qabama jedhan. Kanaafuu وأن الدم لا يقع من الله بمكان قبل أن يقع من الأرض، dhiigi at buuftulleeni osoo lafan buune rabbi bira dhaqa jedhe rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Faqaala faxiibuu bihaa nafsa, akkanatti nafsee namaa qulqulleessitii lafsee teessan ittiin qulqulleeffadha jedhe rasuul alayhi salaatu wassalaam. Fadiilaan isii gabaabinnaa yoo himne kana, sa'aatiilleen gabaabduudha, kilaas seenuu barbaada. Hin dhageettaniyyuu? Hin dhaga, hin dhaga. Kana kaani waqtaa qalanillee gaafiin keessan tokko ka waqtaa yoom qalan jedhamu sunitti tarkaanfadha. Waqtaan qalan waqta salaata ciida duratanii irra bahan irraa jalqabi haga guyyaa 13 galgala qaluu hin dandeetta. Guyyaa ciiddii durattee irra baatee qalta, ayyaamu tashriiq illee itti dartee qalachuu hin dandeetta. Yoo feet guyyaa ciiddii salaatti durattee qalatta, yoo feet guyyaa lammeessuu qalatta, yoo feet guyyaa sadeessuu qalatta. Guyyaan ciiddii guyyaa 10ffaa, guyyaa 11 qaluu hin dandeetta. 12llee qaluu hin dandeetta. Guyyaa 13 qaluu hin dandeetta. Yoo aduun dhiite ammoo achi duuba qaluu hin dandayan. Osoo ciiddiin duratii yoo qalan udhiya hin jedhamtu. Yoo guyyaan ayyaamu tashriiqii obbayellee udhiya hin jedhamtu. Guyyaan qalan, sa'aatiin qalan baada salaata irraa haga ayyaamu tashriiq inni obba'utti. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam bakka tanatti akkana jedhan: man dhabaha ba'da salaa, namni eega salaata udhiyya qale, faqad tamma nusukahu, shari'aa wal galee jira jedhan. Wa asaaba sunnata almuslimiin, sunnaan muslimtootatti qajeele jedhe Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Kun kana horii qalan kana ammoo qaluudhaaf sharxiin inni qabu maal? Horii akkam qalan? Gaafii sadaffaa, horiin qaluu qaban umrii isiitii fi illaalama, umrii illeen illaalama, aybii irrallee nagaya bahu kanattu ilaalama. Tokkoffaan shari'aan islaama lafa keette, tokkoffaan horiin qalu qaban an takuuna saliimatun min alcuyuubi zaahira. Horiin qalan kun ni dhaga'u jirtu? Hin dhaga, hin dhaga. Alo. Hin dhaga, hin dhaga. Horiin qalan kunini tokkoffaa aybii sila mul'attu kan hir'innaan namatti dhuftu cufarraayu nagaya ta'uu qaba horiin kun. Aybii sun hin dubbanna. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan, aybiin kan aybii kan irra yoo inni nagaya tahe horii sun qaluu hin dandeetta. Aybiin kun afur. Rasuulli akkana jedhe: arba'un laa tajuuzu fil adaahi. Wa afur qaluun hin ta'u jedhan, udhiyyaaf wa afur qalamuun hin ta'u. Tokkoffaani alcawraa bayyana cawruhaa, balla ta ballummaan isii adii tan qaluu hin dandayan. Lammaffaan wal mariida bayyana yaani maraduhaa, ka dhukkubni isii addaate ta fayyaa hin taatiin tanas qaluu hin dandayan. Lama. Afraffaani arjaa, okkoltuu, okkoltuullee qaluu hin dandayan, bayyana dhalacuhaa, ka okkolli isii akkaan mul'atu. Kaan afraffaan wal kasiira, cabdu, ta cabdu jechuu, yaani allati laa tanqii, ta hirdhinna qabdu, ta cabde tanallee qaluu hin dandayan. Waa kan afran yoo isin hin qabaatin ammoo hin qalan. Ta gurri kutaallee hin qalan, ta gurra muraa hin qalamtu, ta gurri kutaa. Ammasii ta gaafi cabaalleen hin qalamtu. Ta gaafii isii cab qabuu fi ta gurri isii kuta qabu. Gurri yoo inni xiqqoo tokko tarsa qabaatu hagi xiqqaan sun wamaan dhibu, ammoo gurri yoo kutamee sun hin qalamtu. As keessa maal gaafachuu feetam? Ta gurri tarsaa yaani sumudaaf gurri tarsan hin qalamaa jechuudha. Eh? Tabassan tabaa gurri beekan makana horii kana kagarri gurri kan hin bassan. Hin baqsan, gurri hin baqsan. Hin baqsan, xiqqoo akkan tarsaasanii lakkisanii kutanii xiqqoo akkan hin tarsaasan, ammoo sumudaaf. Eh? Sumudaaf akkan xiqqoo tokko tarsaasanii lakkisan. Tarsayidii kaan sun wamaan dhibu, tarsayidii kaan tokko wamaan dhibu, yoo inni ammoo akki malee tarsa qabaate hin qalan sun. Ayyee, taa gurri kutaa qabu immoo hin qalan iyyuu. Ka gurri kuta qabu gonkumaa hin qalan. Ayyee, taa ammoo sumuda. Eh? Wayirraa. Maal jettan? Wayirraa sumud guddaa. Sumuda? Sumudi rakkoo hin qabu. Ayyee. Eh? Naa galte inshallah. Kaan lammaffaani, tokkoffaan waan kan irra yoosiin nagaa baate, lammaffaani an tabluga al-udhiyatu sinnata al-mu'tabirata shar'an. Ganni isii, waggaan isii waggaa shari'aan lafa keettitti qajeellaan hin qalamu. Sun maal? Jaabiritti odeessa hadiisa kan Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam akkana jedhe: laa tadhba'u illaa musinna. Musinnaa malee hin qalina jedhe Rasuulli. Musinna jechuun yaani horii fi gaala, looni, re'e tun amma laa yujzi'u min al-ibili illaa maa atamma 50. Gaala ganni 5 guute malee hin qalan. Alo. Hin dhaga, hin dhaga. Gaala ganni 5 guute malee hin qalan. Lammaffaan walaa min al-baqara illaa maa atamma sanatayn. Loonillee loon ganni 2 guute qalan. Ka ganni 2 guute. Re'een ammoo ta ganni 1 guutte. Wanni achi ganni 1 hin gahin hin qalamu yoo oola taate malee. Oolaani ji'a 6. Ji'a 6 yoo inni gahee hin qalan. Na waliin jirtaniyyuu? Si waliin jiru, si waliin jiru, mashallah. Oolaan ganni 6 yoo inni gahee hin qalan. Kunini sharxiin isaa kan lamaan jechuudha. Sharxiin horii qalamu kan lamaan. Gaalli ganni 5, loon ganni 2, re'een ganni 1, oolaan ji'a 6. Kaan waan reefuu aybii yoo isin irra naga baate. Kun kan. Kaasirra hafee udhiyyaa waajiba moo waajibaa miti? اختلف العلماء في حكمها. علماء والأبن ست. علماء قريني. Waajiba jette Abuu Haniifaan faan, Hanafiyyoonni waajibaa jedhan. Ammoo jumhuurri ulamaa'iin, irra guddoon ulamaa'iin, annahaa sunnatun mu'akkada, sunnaa jajjabdu malee waajibaa mitii jedhan. Daliilli maal? Akka inni waajib hin taatiin daliilli jecha Rasuula keennaa alayhi salaatu wassalaam. Rasuulli akkana jedhe: Thalaathun hunna alayya faraa'id walakum taxawwu. Waa sadi narratti waajiba, ummata kiyya irratti ammoo sunna jedhe Rasuulli. Narratti waajiba, ummata kiyya irratti sunnaa jedhe Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Wanni sun sadeen tokkoffaani annahr, guyyaa ciidaa waa qaluu. Tokko. Lammaffaan alwitr, witri rakaa halkan rakaa 3, rakaa 1, rakaa 5 dulachu. Rasuula irratti waajiba, ummata irratti sunnaadha. Sadaffaani wa raka'ata duhaa, raka'aa salaatu duhaa Rasuula irratti waajiba, ummata kiyya irratti sunna jedhe Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Daliilli ulamaain qabattee sunnaa jetteen kana. Yoo akkana udhiyyaani waajibaa miti, sunnaa jajjabdu jechuudha. Na'am, nama ammoo qaluu jiru, nama qaluu jiru ka udhiya qaluu fedhe jechuudha. Ka udhiya qaluu fedhu innis sharxi qaba. Sharxiin inni qabu, Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam sharxii kaayeef. Akkam baatiin Dhilhijjaa baanaan achirra jalqabe haga guyyaa ciidaatti, haga waa qalutti mata isaa hin ciratu. Affarroo hin haadatu, rifeensa isa tokkollee hin tuqu, qeensallee hin ciratu. Kanuma sharxiin isaa. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan: yoo baatiin Dhilhijjaa baate, wa araada ahadukum an yadhaa falyumsik min sha'rihi wa adfaarihi. Yoo baatiin Dhilhijjaa baatee waa qalachuu barbaadan ciidiidhaaf, qeensa keessan akka hin kunne, rifeensa keessan akka hin haadanne jedhe Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Sharxiin isa kanu. As keessa maal gaafatta? Keessa wannan gaafatu Hin jirtuuyyu? Hin jirtu, lanaa gal. Ayyee. Kun kana ammoo Kaani waan an gaafatu udhiyyata yoo qalanii waan jedhu namni garii wanna akka nam shawwachiisa waan. Hin dhaga'u, maal ittiin? Hello. Alo, hin dhaga'u. Waan sun daliilaan hin beeku. Murtoon namni wanna akka namni nam shawwachiisu, udhiyyaa namni guyyaa tokko udhiyyaa qalee qaama Arafaa kana, udhiyyaa kana maddatti Arafaa kana udhiyyaa kan qalate maisha udhiyyaa sun qaluu lakkisuu wanni jedha, wanni kun maal irraa jedha? Namni udhiyyaa qalee martoo qale lammeessoon lakkisuu waan jedhama. Akkasiimi? Yoo dandaheen qala, yoo dadhabe ammoo lakkisa, homarra hin jiran yoo dadhabe. Maadaa mashiin sun dhadhaate. Yoo dadhabee lakkisa, ammoo isaan dandahu yoo lakkisee in jibbama, dansaa miti. Amantaan Islaama yukrah, waan jibbama tokko. Yoo ammoo hin dandeenye, ka duraan qalataa jiru yoo dadhabeedhe, yoo lakkisee homarra hin jirtu. Maaf jennaani, laa yukallifu Allahu nafsan illaa wus'ahaa, Rabbiin lubbuu tokko waan isiin itti dandeettu malee waan biraatti hin dirqu. Maashaa Allah yee. Sun agasi. Kaan udhiyaa qalan kana eenyurratti sadaqatanii jettan? Namni irratti sadaqatan nama udhiyaan qalatini kaa. Nu gala? Nuugal. Namni irratti sadaqatan nama udhiyaan qalatin, miskiinaa kennama. Waliigalatti miskiin ollaa kee kanuma irratti sadaqatan, ka biraatii miti. Kaan udhiyyaa kan hojaa qalanii fulaagam gargar dhaaban, foon kan yoo ammatan qalanii fulaagam gargar dhaabuu danda'a? Udhiya yoo qalan fulaagam gargar dhaabanii? Fulaagam gargar qoodan, garaagam qooduu danda'a? Kaanii in nyaatta, kaa warrum keetii hambifta. Halo. Hin dhaga. Kaan miskiinuma sadaqatanii, kanum lamaan, ka biraan jiru. Ayyee, udhiyyaa kana hojjaa qalattee qaltee qooduu irra moo dhaabanii miskiin uummata itti baasanii nyaachuu irra fudhan? Sun hasaban laalama. Akka. Yoo namni olla jiru wamaan qalatin taate qooduutu irraa fudhala. Yoo namni olla jiru waan kan hin qabne taate, waan nyaatu hin qabne, qooduutu irra caala. Yoo ammoo namni cufti akka kan kee jiraate inuma nyaatta, rakkoon hin jirtu, yoo miskiinni dhufee sirra nyaatifa malee. Alo. Mashaallah jazakumullahu khairan jazaa. Ayyee, gaafii kennirra maal tafe? Gaafii keenyirra wanni amma zakaa malee hin jiru. Waan zakaati. Waan zakaa malee hin jiru. Waan zakaa malee wanni dhibiin hin hafne iyyuu. Eh? Hin hafne. Bakka inshallah sunini amma waqtaanii kilaasa dhaqabee jira. Saatii bira walitti deebina inshallah. Inshallah. Kaameraan bir jira. Eh. Tawa kaameraa irraa godhinaa deebiin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.